Jala turaniyaa. Jaartii eenyuti? Jaartii Nuuxii fi jaartii Luux isaan jalatti handhuuramanii jaartummaadhaaf. Jaartummaadhaaf gabroottan keenya gaggaarii kana jala turaniyaa. Fakhaanataahumaa jaarsootii isaanii ni gantee dhalaaleen ture. Jaartiin Nuuxiis Nuux gante. Jaartiin Luuxiis Luux galte. Gante. Firaashaan hin genne beekaa. Firaashaan hin genne rabbii nabii waan akkasiitiin rabbii mokkoru. Nabii rabbii firaashaan hin mokkoru. Naamusaanii miti. Naamusaan hin mokkoru. Garuu immoo diina isaa jalan deeman ajaa'ibaati. Dhalaan ture. Jaartiin Luuxiis jaartiin Nuuxiis abbaa mana qiyyaa bar kijibaadhaaf waan takka wahyii wanni itti bu'e hin jiru bar. Dhala gaafadhaa anaan mana hojii galaamisa. Saa ana na gaafadhaa narra beektanii. Bar sanduuqa qullaarra taa'u jira bar daabaa keessa jira jee. Sanduuqa qullaarra taa'u jira daabaa keessa. Ana gaafadhaa ana hojii galaa addeetii bar nan beektanii. Jettee jaarsa duubaa laga dheexi duuba. Garuu immoo rabbiin hiik Nuux hiik iyyeeni. Amanuu dhalaan diina feetetti amanuu mirga qabdi moo mirga hin qabdu? Ee feetu waraabeessatti illee amanuu feetu jaldeessatti illee amanuu mirga ni qabdi moo hin qabdu? Ee bar jaartiin Nuux Nuux jala teessee amantii isaan fudhanne jechuun jaartiin Luux Luux jala teessee amantii Luux san hin fudhanne jechuun inumaa keessummaa jalloo san ta biddeena qibaaba jala keessee shagaga gootee aaraayyaamtu eenyu isiidha moo isii miti? Akki jettuun keessummaadhaan hogguunaan biddeena jala darbee shagaga godhe aarri aarri hogguu tuuttoo saniin bee tuuttoo manaa saniin hogguu bee kottaa keessummaan mana keenya dhufe jettee jaartiidhaaf jaarsaa keessummaaf yoo alagaaf odeeffannoo ni kaniti moo kanitu? Duuba dhalaaleen tuni nabiyyii gurguddaa kana jalatti kafraniituma hin jiraanne rabbiin dhalaadhaaf mirgaa amantii eege moo dheen? Dirqee funyaan uree akkamittiin ta'u jala kana jala bulaa jeeni hin jenneen jaaka? Mirga dhalaadhaa ka ja'an diina keenyaa qabamoo eessa jira mirgi dhalaadhaa? Mirga dhalaadhaa eessa barbaadu jirtan? Mirga kanaa ol mirgi ni jira? Jaartii nabii taatee kadiin nabiidhaan hordofne jala jiraachuu mana kana jala jiraachuu nyaatteetuma dhuyiteetuma huccuu fi masruufa isaa fudhattee jiraachuu jaartii ambiyaa taatee manuma kana keessatti ambiyaan kun obseetum rabbiin qiyaamatti irraa kafalaaf irraa dhiisaa jee numa hin jiraanne dhalaaleen san ati mirga jechuun kan beektame kanaaf ni jira mirgi quraana kan nyaame kun akkasumatti ammaas wadaraballaahu rabbii maymaayisa godhe lillaziina aamanuu warra amaneef maymaayisa godhe rabbiin warra amaneef maymaayisa godhe imra'ata fir'auna jaartii fir'aunaati maymaayisa godhe yaa iz qaalat wayta jette jaartii fir'aunaa rabbi ibnini ciddaka beytan fil jannati goytaa kiyya of biratti ati mana naa jaariyaa ونجني نجا نباسي من فرعون وعمله فرعون في وجيسا جلا نجا نباسي ونجني من القوم الظالمين أمة الظالمة جلا نجا نباسي نمتج أمة إبا أفري بترباتم أنا ربكم الأعلى جي أنا ربين جو جارتي خلوما نمتج جلا سنجلا جرت إيمانا دويفتي ربي سيتيو جي نسلاتي جال ni salaatti jaan rabbii hojii ni kadhatti jaan dhokotteetuma mana kana keessatti mirga moo mirgaa miti? Sanuu namticha jallaa kana namticha amata 470 ana rabbiif hin jedhe. Gaafa kaan asumaa ka'ee namtittii takka ta warra waniidha dubra fir'oos maal abbaa kee baanaa miti. Rabbii kiyyaa fi rabbii abbaa keetiitiin baana. Akkasiin maashixaa san fuudhee intala rabbii keetii miti ee ati rabbii kiyyaa miti ati nama nyaatee dhugu ati makhluuqa akkasiin fuudhee jaan okkotee guddoo irra kaayee san liixa danfisee maashixaa san ijoollee siidhaa sadi itti hare amantii irraa deebi'i jeeni akkasiin diddee maashixaan raajaa ta rifeensa dhoytu jechuudha akkasiin mucaan xiqqaan isiin labba qabattee yaa ummaa haqarra jirtaati itti kuti jeen salliixa mataan itti kuti Anallee itti na darbi jee. Akkasitti akkasitti manuma Fir'oownaa kana jalatti mana keessa asii waa rifeensa dhoytee maallaqa xiqqoo callaa waa xiqqoo tokko argattu. Rabbii isiitti amantee jechuudha. Akkasitti ajjeesee misiisa hin ajjeefne. Asitti iimaanni jaartii Fir'oownaa iimaanni siidhaa kan dur dhoysisan asitti as beema. Asi as beegaa bakka itti obsanii fi bakka itti hin obsanii jira. Hogguma namtitti tana shira akkanaa irratti dalagee waan garaan deemattu san aartee jeenummaan beektu jeenummaa fi onneedhaaf as baasti iimaana san. Anu amaneetiin jira maal abbaa keetii fiddaa. Ee rabbii tokkicha ati rabbii miti yaa akkanaa akkasii jetteen qaba. Ahaa intalatis illeen manuma kana keessa teessee akkasii gaa fuudhee ajjeesee jechuudha. Wanni si ajaa'ibsu tayaa dhalaa teenya wayini siin gorsa asitti. Laal namni jaartii Fir'oownaa Aasiyaa sanirra huccuu qabu hin jiru. Dahaba namni isiirra qabu hin jiru. Dahabni siidhaa. Laal dahabni siidhaa. Kabata kanaa fi biffee tana guutee jiran komadiinoo kana guutee jiran dahabni siidhaa. Wayaa kaa faroora jii, wayaa kaa qubaa jii, walaa kaa gumee jii, walaa gurra kana gaffaa baaftee kana gaffaa baaftee. Fooqii Fir'oownaa san ufuuf jettee yoo rabbi keessa hin jiraanne ufuuf narraa hafu jettee. Ati ni jetta akkana ni jetta. Mucuma xiqqaa tokko amata 5 Ameerikaa taa'ee akka yoo ilaalan isa duubaan lafa harkan tokko maal qaba waanuma baatii lamaa keessa fidatee dhufaa bara. Akka nama miliyoona meeqa qabu asii tarree gala dubri tarree gala. Maal isaatiif tarree galta noo? Iimaanaa hin qabu. Sodaa rabbiitu hin qabu. Garii fa'aa ani harkeetiin salaataa hogguu salaatudha miila fichichi achii fichi kaa'ee salaata garii. Qiblaa akkana godhuu hin beeku. Allahu akbarii tanaa jechuun hin beeku. Hanguma dubraa hanguma intala takkaa fudhatuuti mudawwar tokko bitata mudawwar qarshii 71 bitatee guyyaa manguddoo ergan sanis mudawwar uffata. Hanga micoo takka fudhatu areedaa sitti dhiisa. Akkasiimi? Maa dawwaltanii inni akka meettanii isa duuba hin gaafanne. Hogguu inni dhufe isa duuba dawwaltanii biyyarraa dhufe san maal dalagaa maal godhaa sa'aatam galaa sheeni isaa eenyu masgiida maan dawwalina maan gaafatina akka nama maa qeebaltan. Laal namtittiin tun laal Fir'oownaa fi wanajjinii min Fir'oowna wa amalii Fir'oownaa fi hojii isaatirraa na jaabaasi gooytaa kiyya of bira jannata naa jaari jettee kam of biratti laal ollummaa rabbii dura kadhattee jaal ollummaa rabbii mana dura mana naa jaari dura ollummaa if biratti jettee if biratti jettee jaal. Tanaaf isiillee mirgisiidhaa amantiidhaa eegameef moo eegame lakki namichi kun sijjeessa namichi kun dhiibba si oofaati qilleensuma jala goriiti akkuma taate taate jala jiraadhu ni jeeni rabbiin murannoo isii san eenyuuf nagaya godhe rabbiin murannoo isii lafa keessa san dhalaa mu'mintootaadhaaf fakkii godhe. Asii deemtee Awurooppaa kophaa keessa jiraachuu ni malati. Asii deemtee biyya Awurooppaa takka huunoo keessummaa biyya Islaamummaan keessummaa biyya dhagarree namni itti Islaamaa tokko tokko akka gaangee adii tokko tokko achi fa'aa dhaquu ni mala bakka rabbi si geessu hin beektu. Achumatti gaa hawaasa qilleensa kufrii san keessatti kophaa ta'e akka jiraachuu dandeessu eenyu fakkii si godhe? Aasiyaa fakkii si godhe. Yaa Rabbi an qilleensi kun faalamee jira. Qilleensi kun shurufkaa Allahu Akbariin qabu shurufkaa hadiisaan qabu an firraa hin jira kanaa hojii fakkaadhee jiraadha yoo sin jee ati jaartii Fir'oownaa irra godda'amte uma sin jaa Rabbi akkasuma akkasii miti. Tanaafuu naannoo feete jiraattu mirgi amantii ni jira moo hin jiru? Dhalaan mirga amantii qabdi laa ikraa fi diin. Diin keessatti nama dirquun hin jiru jechuudha. Funya urtee hoo gama Islaamaa namaan hin jaan. Akkasimi mirga mirga. Intalli takka mirga siitiin bilisummaa mataa siitiin yoo dhuftee Islaamoytee diina fudhattee amantiin hin agarree ahla wasaalan jee bakka bal'oo qabaaf. Yoo isin hin fadhu jettee diina Islaamaa dhiibbaa ittiin godhu. Dhiibbaa ittiin godhu. Dhiibbaa ittiin godhu gaa. Yoo islaama eegaa san islaamonni islaamummaa irraa bahuun murtaddee jaan hukmi isaa kophaadha. Khabiroo hurriyatul maaliyyaa lilmar'ati fil islaam. Ammallee mirga qabeenya horuudha qabdi dhalaan. Mirga qabeenya kunuunsuudha. Mirga qabeenya isiidhaa dhuunfaadhaa horachuudhaa qabdi jechuudha. Qabeenya dhuunfaadhaa horachuu ni qabdi. Kophatti dukkaana gurgurattee, madabaa ijaarrattee, akkasitti daldaltee dhuunfaadhaatti maallaqa horuu ni qabdi. Guyyuu dhiirtummaan kakan ta'uu osoo hin ta'in isiin kan masruufa kan nuti jechuudha miti. Isiin masruufa kan nuti garuu qabeenya horachuu dandeessi. Yoo abbaan manaa hin qabaanne hoo? Maallaqni siisan sadaqataa mana kana keessatti ijoollee siitii fi abbaa manaatu irra sadaqachuu dandeessi jechuudha. Malee masruufaa miti. Hurriyyatu maaliyyaa lilmar'ati fil islaam jechuudha. Hurriyyatul mar'ati fi tamalluki wal irsi wal miiraasi. Dhalaan qabeenya horuu fi dhaaluu mirga dhaaluudha. Abbaa sii dhaalti, ilmaan sii dhaalti, akkasumas jaarsa dhaalti. Dur islaa dhalaan dhaalmayaan kananiif dur islaamummaa duran kananiif dhalaan hin agarre karan eeyduu jaan. Karan eeyduu xilaata daangaara teessee xilaatan deebistuu. Dhalaan dongortee hakaaftee shaggootee nyaggootee boollan guuttuu gaagura duwwistii nyaachuu malee kamana jiru nyaachuu malee waa takka hin fidduu. Dhalaa jechuun ba'aadhaa ba'aa. Gaagura duwwistii gootaraa duwwistii amanni osoo hin geenye. Kanaafuu dhalaa hin dhaalchisan. Horii abbaa siitis hin dhaalchisan. Jaarsii yoo du'es hin dhaalchisan. Horii ilmaan siitis hin dhaalchisan.